بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن أبي الدرداء رضي الله عنه وأرضاه قال: تعلموا العلم قبل أن يقبض العلم، وقبض العلم بذهاب أهله، والعالم شريك المتعلم في الخير. جس كان أصدر الله قراني أبي الدرداء كجو صاحب رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم: تعلموا العلم، علمي برد، قبل أن يقبض العلم، وسو علمي نمون فود أمن در برد، وقبض العلم ودمن علمي بذهاب أهله، ور علمي قبض موداني جاء، وسو ور علمي قبض أمن در علمي برد. والعالم جد بيكان شريعة إسلام شريك المتعلم في الخير، وهي برتاتي غاري كيست سوابا نمني برتو أرغتو برسيسان أرغت. العالم شريك المتعلم في الخير، ولا خير في سائر الناس، ولا خير دارين انتانجا في سائر الناس، نما برتا في برسيسا شرع إسلاما مليج الكيست. إن أغنى الناس جل درس نما رجل عالم، نما قرتي علمي بيكو. افتقر إلى علمه، كعلمي سات تهجان قد أمينا متهجمه وانا برسيس إسان جدو فنفع كفيد من افتقر إليه، نما علمي سات تهجمه علمي سن برسيسو دانك أمو بي فيد جا الدرس نما جتشون أباتا نما جتشون نما خناجي. فإذا استغني الناس ينمني أموت ندروم علمي سر نما سر علمي برتيو دبي عالم تشكني نفع نفسه لبوسا كفيد بالعلم الذي يدعى له عنده، علم ربنا سبرا كاين وفيد وفي اتدلقه صابت ترقت. ما لي أرى علماءكم يموتون، ما نفسي سنرقى جاء بالدرداء بيتتك سن كموتنو سنبرا دمنيف، وجهالكم لا يتعلمون، حالا والله لن كيسن موتن من برن. وإن أخشى جملة إنكت كراتي أصدرها كيست، وإني أخشى أن صدات داجي أن يذهب الأول وردراكم ولا يتعلم الآخر، وربودا برتو ربي ولا لرتفو صدات داجي. ولو أن العالم وسوبيكان جدي طلب العلم، عالم تجمان وسودي مي علمي بربادي لازداد علما سلا علمي برته دبلته ولا ينقص العلم شيئا، إني قد جدي علمي درام برته سن زيادة لما موسى ربي كرة برتون وما سنري سجان جأبان دردا. ولو أن الجاهل سنمن علم بينني كتكان قرين طلب العلم ديمي علمي بربادي لوجد العلم قائمة، علمي نرجع موتنا ورتقاتي أرقمت هالتاتي. ما لي أراكم شبعان، سلماني في سنرجع حالا موتنا ورتي كوفو تاتني من الطعام نياتا غرا غوتتني جيعان للعلم المر بيلو آلتاتني ما سنرجع كما نياتا غرا غوتتني علم ما برتني كما تيسن علم نقول نجا. رواه أبو نعيم في هلية الأولياء. وابن عبد البر في بيان جامع الفضل علم وفضله. Jara lamaantu odeesse jira. Kun sadarkaa ilmiin qabdu himuudha. Darsiin teenna asiin duratti gaafa halkanoowwan hedduu dura qaraane sifa istiwaakaati. Akkaataa itti siwaakatan achirraa itti deebina. Wasifatul istiwaaki, akkaataan itti siwaakatan, rigatan ilkaan ofii. Ayyastaaka biyadil yusraa, harka bitaatiin siwaakatuudha jaa. Kanarratti daliila waan qabu natti hin fakkaatu, harka bitaa ta'uu shayin akkana katabe malee ardan labbaa siwaakatu. Jalaa uleen siwaakatu akkana. بالنسبة للأسنان ilkaan wayta laaltu labbaa siwaakata. Arraba yoo ta'e jalaa ol siwaakata. Laa بالنسبة إلى فمه, gara afaan ilaaluun maletti. Eessarraa jammara jennaan, مبتدئا, jammara haala ta'een, بجانب فمه الأيمن, maddi yommuu ta'u afaan isaa akka gartee mirgaarraa jammara. Baabdi takrimaa martinuu shari'aa keessatti akkanuma gara mirgaatiin dalaganii, harkallee kan mirgaatiin dalaganii, bitaa jechuu kanarratti waan daliila qabu natti hin fakkaatu. لما روي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, maaliif jennaan waan himameef ergamaan Rabbii قال, in jedhe, استاكوا, siwaakadha, أرضا, labbaa siwaakadha, وادهنوا طيبا, dhadhaa dibadhaa. Guyyaa tokko jidduu oolaa dabbasaa mataa keessanii yoo mataallee gadhiisanii guddaa qabaatanii bareedallee walit dhaabanii ammoo tunuu garteen dibatanii filatanii bar dibatanii hin dhiisanii. واكتحلوا وترا, kuhni godhadhaa ijatti. Witrii jechuun qarii godha. Ija takkatti sadi yoo gootan, takkatti illee sadi. Yookaan ija takkatti takka gootanii takkatti lama yoo gootan illee witriin ta'a jedhanii. Hadiifni kun warri fuqahaa jumlaan isaanii akkanuma fidan. Amma sheekni kun Hanaabilaadha. Shaafi'iyyoon illee hadiisuma kana fiddi daliila asirratti. Hadiifni kun ammoo dunoo gartee asiliin qabuu jedhan. استاكوا أرضا وادهنوا طيبا واكتحلوا وترا, hadiifni jiru kun لا أصل له jedhan. Hundeen qabu. Haafizni Abu Amri namni jedhamu barbaadee dhabee jedha. Naawinnan hunda hadiisa kana Sharhii Muhazzab keessatti majmuu'in kitaaba isaa guddicha. Hadiifni jabaan kan wala qaraane sana السواك مطهرة للفم مرضاة للرب ka jennee as dura qaraane sana kun laafaadha. ما هي المواضع التي يتأكد فيها السواك؟ Maali bootaan jedha, maali bootaan battaleen achi keessatti ammoo tunuun siwaakni jabaatu, siwaakatuun ammoo sunniyyummaan isaa jabaattu bakka tami mee naa himi jedha. اذكرها, isii dubbadhu, بوضوح, ifa baasii naa himi jedha. الجواب, deebisni kanarratti عند الانتباه, wayita ammoo tunuu dammaqan hirribarra, من نوم الليل jedha sheekni, hirriba halkanii jedha. Halkanii qaydii miti, hirriba ta'e haa ta'u, guyyaallee yoo ta'e, bakka sanitti wayita dammaqaman rigatuun ammoo tunuu gartee sunniyyummaan isaa akkaan jabaadha jedhan, afaan namaa waan jijjiiramuufi. وعند الوضوء, bakka wudu'aatti illee, لولا أن أشق على أمتي, osoo ummata kiyya irratti jabeessaaf dhabuu baadhe jee rasuulli. Hadiisa kanaallee dhufuun dhabu hadiisni kuni. لأمرتهم عند كل وضوء, bakka mara wudu'aatti sila amri wujuubaatti immoo tunuu gartee gaati ajaja jee. Amriin sun yoomaan jira hara aksartu Wa inda dukuulil manzili, bakka mana seenantillee siwaakatuun sunnaadha jedhanii. Waytama mana kee seentu siwaakaan jammarta, Rasuula akkas dalagaa. Wa inda salaati, bakka salaataa waytama salaataa harramatu ol kaatuun siwaakatta. Siwaakni jechuun rigatuun wayta kana sunniyyummaan isaa akkaan jabaa jedhan. Wa inda dukuulil masjid, wayta masjida seentullee. Wanta taqayyur ilfami, wayta ammoo tunuu afaan namaa jijjiiramu maaliin? Waan gartee gaati foolee qabu faa nyaatuun, yookaan ammoo tunuu cal'eensa guddisuun, yookaan haasawaa guddisuun, afaan kanaan jijjiirama jedhanii. Maa hiya al-adillatu ad-daallatu alaa ammoo ta'akkudi siwaaki. Siwaakni bakka tanatti sunniyyummaan isaa akkaan jabaa jechuu kanarratti mee ragaa maal qabdaa jedha. Gaafiidha. Ragaan kanarratti maali? Al-jawaab amma ad-daliilu alaa ta'akkudi inda al-qiyaami min nawmi al-layl. Shay'in akkasumatti hirriba kana halkaniitiin qayyada. Limaa warada an Huzayfata qaala, Huzayfaan akki jee. Kaana Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam, ergamaan ni ta'ee jedha. Izaa qaama min al-layl, halkan irraa wayta dhaabbatu, lafzii halkanii kana laala, warra usuulaa biratti mafhuumni laqabaa itibaaran qabu jedhanii, leeyliin laqabaadha. Izaa qaama min al-layli yashuusu, irriga jedhan, faahu, afaan isaa, bisiwaak, siwaakaan riga Rasuulli wayta hirriba irraa ka'u. Rawaahu al-jamaa'atu illa at-Tirmuziyya. وعن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نبي ربي انت لا يرقد كرفنته من ليل، halkan keessa kan rafne ta'e، nahaarin, guyyaa keessa، fayistayqiza, kan dammaqne ta'e yoo maal ta'e malee، illaa tasawwaka, yoo siwaakate malee jaa. Itti hidhadhaa kana biyya Rabbitti sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siwaaka kurfeeffadhaa, tolfadhaa. Karaan ammoo jannata nama fidu karaa Rasuulaa kana. Nabiyyii kana yoo hordofan, sunnaa isaa yoo qabatan, isa waliin ta'an, aqalliin waan ta'anii shafaa Rasuulaa argata namni maasiyaa isaa illee kaala akamu taate guyyaa jazaa. Qabla an yatawaddaa, osoo hin waddaanne dura jaa. Rawaahu Abu Daawuda. Wa amma inda taghayyuril fami, bakka afaan jijjiiraman irratti siwaakatuun sunniyyummaan isaa jabaa ta'uu irratti daliilli maali jedhee san jawaabaa jira. San deebisaa jira jechuu kiyya. Li'anna siwaaka, siwaakni maaliif karaa godhame? Shuri'a, karaa godhame, li'izaalati raahati. Duraanuu siwaakni warri karaa godhameefi hafuura foolee ammoo tunuu ajaa'aa afaan irraa deemsuuf. Fooleen namaa itti ajooyte, hafuurri namaa itti ajaa'e, siwaakatuun ammoo tunuu akkaan jabaa jedhan. Hadiisa wayii keessatti Rasuulli waan jee jedhan: istaakuu, siwaakadha. Laa tadkhuluu alayya qulhan qulahan qulhan, narratti seenina haala ilkaan keessan ammoo tunuu daalacha ta'een jedha Rasuulli akkasii. Hadiisni sanada keessatti laafaadha. Wa amma indal wuduu'i, bakka wuduu'aatti ragaan isaa, bakka wuduu'aatti immoo tunuu gartee gaati siwaakatuun ragaan isaa maali jennee ka gaafanne, ragaan isaa hadiisa Abi Hureyraa ka amma qara'uu jennu kana, ka reefullee an qara'e. Rasuulillaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nabiyyi Rabbi irraa, annahu, nabiyyiin, qaala, in jee: lawlaa ana ashukka ala ummati, osoo ummata kiyya irratti immoo ta'uu hin jabeessaaf dhabuu baadhe, la amartuhum bisiwaak, silaa siwaakatti isaan ajaja. Amrii wujuubaa jechuudha. Amrii kan duraanuu ajaje, amrii waajibummaa. Hadiifni kun sinniyyooma kennaa jedhe Shaafi'iin fi kitaabihi al-qayyimi al-ummi, kitaaba ummi jedhaniin, kitaaba guddicha keessatti Shaafi'iin akki jedhe: sunnaa ta'uu siwaakaa irratti daliilli hadiisa kana jedhe. Lawlaa an ashukka ala ummati, osoo waajiba ta'e, la amarahum, shaqqa aw lam yashukka jedhe. Jabaatuu dhabuu jedhe. Siwaakni isaanii jabaatuu dhabuu, osoo waajiba ta'e itti ammara, itti ajaja. Siwaakni waajiba ta'uu dhabuu irratti daliilli hadiisa kanaa jedhe imaamni guddichi Shaafi'ii rahimahullah wa rahimanii. La amartuhum bisiwaaki maa kulli wudu'in. Akhrajahu Maalikun hadiisa kana, wa Ahmadu wannasaa'i wa Saamu ibnu Kuzayma wa zakarahu al-Bukaariyyu ta'liiqan. Bukaariin sanada malee dubbate. Taaliiqa jechuun maa awwalul isnaadi minhu yuxlaqu walaw ilaa aakhirihi mu'allaqu. Waan awwalli ammoo dunuu sanadaa irraa kufeen taaliiqa mu'allaqa jedhanii. Suuraan taaliiqa hadiisa mamnu qaraan kun akkanumaa jiru.